Maal inni waardiyyaan hin jiruu? Bareedeertamu. Galatoom. Ani nama maal hojjette biiroo keenya? Kun siin barbaadu hin jedhan immoo siin iyyamu. Ani hin danda'u sakuriitii. Dhiisi lakkii sii wayyaa. Tole isa immoo nagaan oli sakuriitii. Deemichi jakorraa. Seenuu koo har'a moo har'a suura maal fakkaatu si kaasa siin jedhe. Har'a Instaagiraamiin suuraa koo duwwaa ta'uu isaati ka'a. Waggootan shanan darbaniif dhaabbanni keenya kisaaraa keessa jira. Kanaafuu kana keessaa bahuudhaaf kalaqaaf gurgurtaa keessa waliin madaaluudhaan cimtanii akka hojjettanan isin akeekkachiisuu barbaada. Araddaa Dilbata yeroo hundumaa sa'a 11tti yuutuubii Kalaqan irratti nu argattu.